Allahi wa bihamdihi subhaanallahi al'aziim yoo jettan biqiltuu takka isinii dhaabama jedhi ummata keetiin naa himi jedhe iccitii baase Ibraahim laal alayhi salaam. Nabi Muhammad jedhaa mee gizee takka subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al'aziim. Lahu nakhlatun fil janna, mana kee ka jannata keessa jiru san bira muka timiraa tokko dhaabbatte jechuudha. Haginni bal'atuu fi haginni gahu Rabbi qofa beekama. Wacii fi cinqa jira, wacii fi cinqa. Amma ati Qur'aana qara'uuf birriin ati kafaltu jira. Toobachuuf birrimmaan ati kafaltu, mindammaan namni si gaafatu, kifiyyaa namni si gaafatu jira. Masjida seentee duhaa salaatu, masjidatti salaatu, zikrii heddummeessu, ulamaa jala teettee qara'u, wanni irraa si gaafatan jira, wanni si kafalchiisan jira. Jannata galuuf wanni takka hin jiran bara ofuma dalaguu qofa. Wanni tokko jira. Faallaa sanii immoo jahannamiin seenuuf namni musiibaa meeqa argee, mallaqa meeqa gannaqee, xiqqeenna meeqa dhandhamee jahannamiin illee seena akkasittuu nafu. Samii torbanii ol bishaantu jira, bishaanii ol arshi jira, sidratul muntaha jira, sidratul muntaha ol maaltu jira? Arshi jira, arshii ol hoo? Arrahmaan. Sanuu bar aljabbaaru ala al-arshi istawaa hin jenne bar. Alqahhaaru ala al-arshi istawaa hin jenne bar Rabbi. Mootiin humna qabu arshi irratti ol ta'e hin jenne bar. Mootiin rahmata qabu arshi irra ol ta'e bakka silaa humnaa fi jabeennaa fi aangoo itti garsiisanii silaa bakkisu. Garuu Rabbi san ofirraa dhiisee maal jedhe? Bakki inni irratti ol tahe irra guddoo uumaa isaati arshi. Ol tahuun irra guddoo sifaata isaati. Kana guddaa kanarratti ol tahee aljabbaar alqahhaar ala al-arshi istawaa maa qaala akkas hin jenne Rabbi. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa arshi gubbatti ol tahe jedha. Inni rahmata qabu sun ulfina guddaa kana jabeenya ulfina kabajaa badhaasa sadarkaa takkaa ilmi namaa argatee hin beekne. Agartanii isin qaama dhiqatee huccuu keessaa bareeda uffatee shittoo keessaa urgooftuu urgeeffatee kophee keessaa tamtu bareeda jedhee laallate kaalsii nan bifne karabaata nan bifne ilkaan afaan keessaa hunda si waakatee sanuu xalayaa meeqa galfatee bara marraa meeqa bilbilee dhukkeen irraa ka'ee dhufa. Manni ati guyyatti yeroo shan Rabbi si waamu mana mootii moototaa affeerraa guyyaa keessatti shan Rabbi sii kenna. Eenyu qabanu malee badhaasa kana? Eenyu? Salaanni Allahu Akbariin eegalamtee akkuma adhaanni Allah jechi jedhuun eegalee adhaanni dhumti isaallee maaliin dhuma? Laa ilaaha illallah Allah Allah awwalli isiillee Allah adhaanni aakirri isiillee Allah. Salaata keessaa wanni garaa si nyaatu maali beektaa? Hayya ala alfalaah bakka jettu sani. Koottaa gara ulfinaa bakka jedhu sani. Koottaa gara milkii bakka jedhu sani. Milkimmaa yeroo hunda ima salaannu salaata keessaa dhandhammii fi mi'aan nuti hin argin sun tamin gizee hunda ima salaannu. Hayya ala alfalaah ima jedhaa umrii keenya guutuu nu keessaa nama waggaa 70 salaata jira yoona dhandhama takkan agare salaata keessa mi'a. Nabi Muhammad Bilaaliin yaa Bilaalu qum fa'aqim wa arixnaa biha yaa Bilaal ka'ii iqaami salaatan nuun seeni hin bashannannaa jedha Rasuulli Rabbi ni bashannannaa jedha bara. Kottu hin bashannannaa yaa Bilaal hin bashannannaa suuqii hoteelaa seenu hin jenne bara. Ni bashannannaa yaa Bilaal takkaame. Edaa addunyaan hundi cinqaa jechuudha salaata malee. Bakki bashannanaatii miti jechuudha duniyaan tun. Jireenyi kun edaa. Nabi Muhammad kaan bashannanaan ala baaseeti yaa Bilaal ni bashannanna. Boqannaa fudhanna. Hafuura fudhanna. فأقم فأرحنا بها هناك فرق بين من يقول أرحنا بها وأرحنا منها Nama koottu nuun bashannani salaata nuun seenu jedhuu fi nama dafaa nuun salaata hin bashannannaa jedhu jidduu jecha hagamtu jira jedhan adda fageen salaata tokko ofirraa darbee dhufa dhaabar takkaan agarreesse nama akkas jedhu salaata tokko ofirraa lafaan gahee dhufa jechuudha yusallii takallusan laa taqarruban keessaa bahu dirqama ofirraa kuffisuuf salaata malee Rabbi ittiin dhihaatuu fi mi'aa isa keessa kaahe san Rabbi namni achi keessaa dhadhabuufi miti. Faatihaa qaraata. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Jechi alhamdulillaahi jedhu kun Jecha jalqaba Nabi Aadam yeroo haasawa eegalu ittiin banate. Aadam uumamee osoo taa'u haxxifate. Haxxifachuun beeytanii? Haxxifannaan hin callise. Malaa'ikaan bira jirti. Qul alhamdulillaahi jedhi jettee malaa'ikaan. Aadam jechi inni jalqaba jedhe alhamdulillah. Saniif ilmaan Aadam hundi wayta mootii moototaa fuuldura dhaabbattu jecha kamiin eegalti haasaa isii? Kamiin eegalti? Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanaan eegalla jechuudha. Faatihaan hikmaa kophaa qabdi. Faatihaa jilba qabatta. Jilba keessatti subhaana rabbiyal aziim. Qulqullaahe Rabbiin kiyya guddaan sun jetta. Qulqullaahe Rabbiin kiyya guddaan sun jetta Rabbi jilba qabattee. Wayta achii ol jettu sami Allahu. Sami'a dhagahe Allahu Rabbi. Allah. Liman hamidahu nama isa galateeffate Rabbi dhagahe. Bar jecha ajaa'ibaati. Gaaf tokko Nabi Muhammad osoo salaachisu jiru. Sami Allahu liman hamidaadha Rasuulli gaaf tokko. Sahaabaa wahii Nabi Muhammadiin duubaan salaataa jira. Rabbanaa walaka alhamd hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiih jedhe malaayika sahaabtichi Nabi Muhammadiin duubaan dhaabatu. Rasuulli salaama baafatanii akkuma geessaniin ol ka'an. Eenyu namni jecha san jedhe reef jedheen Nabi Muhammad. Sahaabtichi ana yaa Rasuulallah ana jedhe jedheen. Wallaahi jedhe Nabi Muhammad. Ulfina jecha ati Rabbanaa walakal hamdu hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiih. Jecha ati jette kana ulfina inni qabu guddina inni qabuuf jecha malaa'ikaan 30 wahi anatu dura barreessee Rabbiin bira gahaa isaanii wal dorgoman argedhe Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Jechuma laaftu Rabbanaa walaka alhamdu hamdan kathiiran xayyiban. Akkasuma deebifnee bira tara akkasii malaa'ikaa 30 wayi isiina dura katabee Rabbiin biraan dhaqa jettee wal dorgomtu namticha kana biratti argedhe Rasuulli namtichatti akeeke. Ergasii Allahu Akbar jettee ammallee sujuuda buuta. Bakki guddoon, bakki ulfaattuun, bakki baniin Aadam Rabbiin biratti ulfina ittiin fuudhu, kabaja ittiin argatu as-sujuud. Bakki guddoon wanni ati jettu, wanni ati dubbattu, wanni ati himattu, wanni ati dhukkubsattu keessatti fayyitu as-sujuud. Bakki guddoon gabbu'a fakkaattu, bakki guddoon gallixuu fakkaattu, ta keessi isii ol lixuu, ta keessi isii ol ka'uu as-sujuud. Bakki guddoon salaata keessaa Rabbiin biratti ulfina qabdu, jaalala qabdu, sadarkaa qabdu as-sujuud. Aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid. Yeroon gabrichi akkaan Rabbitti dhihaatu sujuuda keessa. Sababni isaa fuula kabajamaa bubbee irraa eeydu, fuula kabajamaa awwaara irraa eeydu, fuula kabajamaa wayta fiidu marattee funyaan isaa, ija isaa, afaan isaa irraa eeydu. Fuula kana fuutee bakka miilli ilmi namaa irra oolu sanis sujuuda buufte Rabbiif jecha. Allahu Akbar. As-sujuud. Sababa sujuudaa masjidni maqaan isaa masjida jedhama. Salaata hunda keessa marka'an jedhamne bakki kun. Masjidni marka'a jedhama. Ruku'a ittiin baafnee bar marka'an jenneeni. Masjid jechuun mawdi'u sujuud achirraa fuudhame bakka sujuudni itti dhufu bakka ulfinaa bakka kabajaa guyyaa qiyaamaa maal ta'uu barbaadda jedhee namni Nabi Muhammad sahabticha gaafannaan si wajjin janata galuudha jedheen hin qabduu kan biraa jedheen kun ni ulfaata kanuma jedhee rasuula Rabbiiti erga akkas taate sujuuda baay'isii Anillee Rabbiin sii kadha, atillee sujuuda baay'isuun na gargaari jedhe Nabi Muhammad. Laal, sujuudni sadarkaa Nabi Muhammadii wajjin galuu bira si geessa. Guyyaa qiyaamaa malaa'ikaan shafa'aa dhaabbattee nama garii jahannam keessaa baafti, ambiyoonni baafti. Ilmi namaa wal baasa, hiriyyaa wal baasa. Boodarra namni marti wal baasee homa tokko nafni Rabbii kiyya warra jahannam malee jennaan. Ohoo jedha Rabbi as bahee sahiihu Muslim keessatti. Ajaban lakum. Edaa wal fixxan jechuudha jahannamiin keessaa jedhe. Namu warra wal beeku isin marti rahmata fixattanii maa yabqaa illaa rahmatu arhamir raahimiin jedha Rabbi. Rahmata kiyya malee rahmata kamtu hafa jedha Rabbi. Ummata takkaa khayriin dalagin ka laa ilaaha illallah qofa qaban jahannamiin keessaa hammaara jedha Rabbi. Ummanni sun Hadiisa garii keessatti wayta warri mu'mintoonni shafa'aa walii dhaabbatan san, deemaa warra beeytan mu'mintoota ka sababa ma'siyaan isaanii irra aanee guddateef jecha jahannamiin bu'an guuraa wayta Rabbi jedhee ergu, Rabbii kiyya maaliin beeyna jedhanii? Maaliin beekan? Bakka sujuudaatiin beekan jahannamiin keessaa. Jahannam qaama guutuu hin nyaatti illaa mawdi'a sujuud. Bakka sujuuda ilmi namaa ittiin bu'u qofa jahannam hin nyaattu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujuudni wanni raka'aa takka keessatti raka'aan takka ta'ee sujuudni lama ta'eef maali? Hikmaan isaa? Bakki ilmi namaa hafuura itti baafatu, bakki ilmi namaa Rabbi ittiin dhihaatu, bakka ilmi namaa haajaa feetan himadhaa jedhe Nabi Muhammad. Ammoo akka argattanillee jala sararaa jedhe dhibbaan dhibbatti. Bakka sujuuda atitti du'aa hin awwaatamne hin jiru. Haajaan hedduun ba'aan jireenyi nurra darbite, waan jiruu nu caccabsite, haajaa meeqa ka qabnu, sodaa meeqa addunyaaf aakiratti qabnu, meeqa qabna nuti. Way lakkoofsa qabaa? Kana bakki itti himannee ofirraa buqqifnu, bakki itti fayyinu, waan sujuuda ta'eef tokkochi hin gahuu gabroota tiyya. Lama godheef Rabbi sujuuda lama godheef. Ibnul Qayyim Asraaru Salaati kitaaba jedhu keessa wayita dubbatu rahmatullaahi alayhi. Qaddasa Allahu ruuhahu Ibnul Qayyim darasaa Ibnu Taymiyaa. Osoo ati beeloftee beelli si fixee dheebuun si fixxee sihii bishaan as fuutee yeroo takka dhuyde namni si harkaa bute hagam si aarsa jedhe. Yeroo namni sujuuda bu'ullee akka waan laga bu'eeti. Laga. Bakka ruhiin isaa itti quuftu jechuudha. Bakka keessi isaa kun hafuura itti baafatu jechuudha. Bakka keessi isaa kun itti qabbanaahu jechuudha. Wayita asii sujuuda ija kee cufattee asii sujuuda buutu san akka waan laga bu'aa jirtu. Allahu Akbar. Lama godheef jedhe akka namni dheebuu bahu, akka namni beela bahu jedhe Ibnul Qayyim. Dhumarratti attahiyyaata teetta. Attahiyyaat. Miila kee awwala dhaabbattee Rabbii warwaatte kadhattee faarsite. Jilba irratti cabdee kadhattee faarsite. Sunillee itti quufuu dhabdee sujuuda buutee fi lamaa ol. Boodarra miila kee caccabsitee balbala isaa jala kufta jechuu bara. Tashahuda jechuun. Maal jetta ammoo? Attahiyyaatu ulfinni kabajni kabajaan ulfinni hundi ta'e nuti. Lillaahi jetta attahiyyaatu ulfinni hundi ta Rabbiiti. Mootii moototaa bira miila jilbiiffattee cabsitee taa'aa jirta Rabbiin fuuldura. والصلوات والطيبات والمباركات الزاكيات كذا Riwaayaa gara jahaatiin tashahuda gara jahaatu jira. Tashahuda bifa gargaraa jaha. Tashahuda Ibnu Abbaas, tashahuda Ibnu Umar, tashahuda Ibnu Mas'uud jedhanii ulamaa'ni warri riwaayaata lafa ka'a. Martuu hadiisa sahiha. Wazaakiyaatu jettee faarsitee Rabbiin. Erga Rabbiin faarsitee booda maal itti aansita beeytaa? Nabi Muhammadi. Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu. Sirra haa jiraatu, isaanirra haa jiraatu hin jenne bar. Assalaamu alayhi hin jenne. Akka waan Nabi Muhammadiin argaa jirtu, akka waan isaan amma si dhagahaa jiranii, Assalaamu alayka. Nageenyi sirra haa jiraatu ayyuhan nabiyyu yaa nabiyyii kabajamaa. Wa rahmatullaahi rahmanni Rabbiillee wa barakaatuhu barakaan isaallee sirra haa jiraatu jetteer Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wa sallam. An Abi Bakrin Siddiiqi radiyallahu anhuma عن أبيه وعنه لتشو إسلام قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم حديث أبي بكر حديث كالشمس سمعت رسول الله gurra kiyya kanaan Nabi Muhammadiin dhagahe jedhe. Yaa gammachuu gurra sanii sagalee Nabi Muhammad dhageette. Allahu Akbar. Maal jedha Nabi Muhammad hadiisa Abii Bakri saahibni isaa ka gaafa gaaraa, ka gaafa rakkoo, ka gaafa guyyaa qiyaamaa, ka gaafa qabriillee isa biratti ciisu Nabi Muhammadiin bira Abaa Bakr. Sami'tu Rasuula Allah Nabi Muhammadiin dhagahe jedha. Inna Allah wakkala inda qabri malakan. Qabrii tiyya bira Rabbi malaa'ikaa wahii kaahee jedhe Rasuulli. Yeroo namni tokko bakka fedhe maan jiraanne sallallahu alayhi wa sallam namni jedhu malakichi na bira taa'u qabrii keessa sagalee naa kennee yaa Muhammad salla alayka fulaan ibnu fulaan ebaluu ebaluu maqaa kee qofaa mi bar maqaa abbaa kee illee dhahee biratti ebaluu ilma ebaluu amma salawaata sirra buuse naan jedha jedha rasuula rabbi Allahu akbar. Anillee Rabbiin haala naa mijeessee ruuhii na deebise isarra salawaata buusu malee hin hafu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeroo ati tashahuda keessa teette assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu jettu jecha ulfina qabu hagi nagahu laal. Itti aansitee maal jetta? Assalaamu alaynaa Nurra, anarra nageenyi Rabbii haa jiraatu jettee ofii kadhataa jirti. Namni osoo of eebbisu of dagatu maa inni? Namni osoo of eebbisu of dagatu. Assalaamu alaynaa nurrallee nageenyi haa jiraatu. Itti aansitee maal jette? Wa alaa ibaadii. Wa alaa ibaadillaahi saalihiin, gabroota Rabbii gaggaarirrallee. Eenyuun fa'a beeytaa wayita akkas jettu? Jibriil fa'a keessa jira bar, malaa'ikaan samaawaata guutuu, ambiyoonni guutuun, ulamaa'ni guutuun, namoonni gurguddaan Rabbiin bira qeebalaman hundi isaaniitu wa alaa ibaadillaahi, gabrootan Rabbii as-saalihiina gaggaarirrallee nageenni haa jiraatu wayita jettu waan laafaa miti. Dhumarratti khitaamuhu misk. Dubbii tana, kadhaa tana bareechitee, miskiin itti afuuftee, carqii bareedaan akka waan martee ergaa jirtuu maal goota dhumarratti? Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluh dhumarratti itti goota. Akkuma gaafa duniyaa tanarraa dhumarra duniyarraa baanu, man kaana aakiru kalaamihi laa ilaaha illallah dakhala aljanna, namni jechi isaa ka dhumaa laa ilaaha illallah ta'e jannata seene Nabi Muhammad jedhe ta'a. Salaanni boodarra wayta geessite, assalaamu alaykum wa rahmatullah, assalaamu alaykum wa rahmatullah. Raayyaa Abbaa Macaa maal naan jedhe? Namni yeroo salaata fixe wanti assalaamu alaykum waliin jedhuuf reef ardi deebi'aa jiraa naan jedhe. Reef dacha deebi'aa jiran. Haga salaatu kana guutuu eenyuun bira jira jechuudha. Kanaaf reef wayita ardi deebi'u nama isa bira jiruun assalaamu alaykum, assalaamu alaykum jedhaa, akka waan amma irraa bari'ee reef duniyaa tana dhufaa jiruuti jechuudha. Dhumarratti eega geessite astagfirullah, astagfirullah yeroo sadii jetta. Maaliif jetta beektaa? Akka ati guddina keetiin malutti, akka ulfina keetiin malutti, Rabbii kiyya salaata ruku'a keessa, sujuuda keessa illee yoo an sitti hanqise, sitti xiqqeesse ta'e dhiifama naa godhi, dhiifama naa godhi, Rabbii kiyya dhiifama naa godhi akka waan jedhaa jirtu. Eega salaama baafattellee astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nama salaata ma'anaa isii, mi'aa isii, dhandhama isii, dhangaa isii fahamee dhandhamee, osoo jazaa isii jannata ta aakiraa saniin asittuu ittiin bashannanee duniyarraa galu Rabbi nu haa taasisu. Kuni warra nama salaatuuf itti himaa jirra. Yaa laytahu man laa yusalli, yaa khasaarata man laa yusalli. Nama gonkuma Islaama maqaa dhahatee, jaartii, abbaa warraa, ijoollee, manguddoo salaata hin qabne, yaa khasaaraa isaa. Bar jannata qofan kasaarre inni jannata dura duniyaa tana gubbaa jiru, jannata Rabbi salaata keessa kaa'e, bashannana Rabbi salaata keessa kaa'e kasaare bar. Mi'aa wudu'a keessa jiru, mi'aa adhaana keessa jiru, mi'aa masjida keessa jiru, mi'aa tashahuda rukuu'aa fi sujuuda keessa jiru dhabe bar. Yaa gowwummaa isaa, yaa jazbummaa isaa! Osoo beekee mallaqaan bitata, osoo beekee nu harkaa guurata silaa. Warra of wallaalee dubbii san wallaalee Rabbi irra haa saaqu. Aamin jedhaafi. Rabbi irra haa saaqu. Kanaaf dhumarratti ummata keenya kabajamaa, ulfaataa, sa'aatii dheeraa, sa'aatii bal'aa, osoo haajaan dhimmi meeqa isinitti jiru miila keessan martanii sa'aatii warqii keessan naa kennitaniif, har'a osoo isin balbala tana gadi hin bahin ulfinaa fi kabaja ilmi namaa takkaa argatee hin beekne Rabbi isinii haa kennu. Tasgabbii fi nageenya dheebottee biyyi tun aduu har'a dhiite tana booda biyya Walloo keessatti Rabbi hangafee, Oromiyaa guutuu hangafee, Itoophiyaa guutuu hangafee, biyya Islaamni jiruu fi addunyaa teenya tana hunda Rabbi nagaa haa godhu. Har'a booda dhimma nageenyaatiin mataa wal unkuruu miti. Guddinaa fi dagaaginaan, barumsaan hojjennee, guddannee, jijjiiramnee, tasgabboofnee, ilmaan keenya barsiifannee, ilmaan abdii borii, egeree borii qopheeffannee duniyaa tanarraa galuu, Rabbiin wal taanee aakiraa teenya bareechifannee duniyaa gadi dhiisuu Rabbi nu haa fedhu. Har'a booda ol kutuu malee, ol yaa'uu malee, jijjiiramuu malee, gaddeemsa bara kullii qawwee fi shuguxii fi kana mataa nu garagalu, bara kullii namni nu gargaarsaaf as deemu, Rabbi dubbii tana nurraa dhaabee ulfinaa fi kabaja, dagaagina, bargaagina, guddina Rabbi nu haa fedhu. Kanaaf insha Allah guyyaa biroo Rabbii walitti nu haa deebisu. Sababa maayikiin sirnaan sagaleen dhageessifneef ofi dhiheessee, akka warri fayyaa himutti maayikii ofi dhiheessuun wantoota sagalee cufan, dhiiga namaa xuuxan keessaa tokko mabraatiidha waan ta'eef, sababa sagaleen isaa sirraan hin dhagahamneef ofi dhiheessee sagalee kiyya na qabee jira waan ta'eef, idni Rabbiitiin maayikii bareedaa, maayikii qulqulluu ka wayta imaamni asii Faatihaa qara'u onnee nu horgufu dhihoo keessatti binnee masjiida kana bareechine warri jettan insha Allah dhaame. Insha Allah.